يا بوليجن كي سياسان شراجان شرا خنا ورا سياسة يسين الرأيجو تنافي قرتي شرا خنا يسين الرأيجو فالكني ويا أسر رئيسني للبناء يجو يسني سدقي فتني سمون دميتني هجي جيرون قرتي يسين الرجرتي يجو يسين الرجرتي ومني هي نما بكغاري أولو يقلي جرا الحمد لله والدقي فتشو يقلي جرا خنينجي فنو قدورة لين قد قرتي صدركا بيبين لفتين وماتو نجعلا سبونا تاتي نمريا تشيك تره arra gartee deeggartoota piipillee fi piipillee akka oromoon lagattee firraa ija shakkiitiin ilaaltu gargaarsuma keenya ka ummata arsii kanarratti arkaa jirtanii piipii nu keessaa bahaa jechaanii jira ummanni sigale akkasila kana ka barbaadamu warri piipii warri gartee piipii keessa oolu warri piipii hojii oolu warri imbaasii oolu keessattuu gareen Dubaay tetteessu takka faan bahuu qabdi waan oromoo keessa sirriitti bahuu qabdi sigale sirri bahuu qabdi kana ummanni keenya sirriitti irra dalagaa jira kun gartee akkanumatti hin dhufne jechuudha akkanumatti hin dhufne laffaatii gurguddoon dhufe kun itti fufamuu qaba ummanni keenya wanni godhuu qabu amma tokkummaa isa dursan ta sibiilaa sanitti deebi'uu qabnaa jechuudha dursa rakkina jiru kana isinii himeetiin buqqaatiin arraatu maalirra akka haate waliin mari'anneeti furmaanni sii maali hajuu lafa kaayaa akkasitti gartee deemnaa jechuudha akkasitti deemna isin waliin qoqqoodaadha sheer gura dursuudhaan sirni kun gaafa dhufu oromoo fakkaatee qabsoo oromootiin aangotti dhufee jechuudha namichi kun gartee oromoo nama godhu amma durallee isin himeetiin jira hujiidha akkuma muslima khasi godhu salaata soomana hujii teeta maqaa ozoon hin ta'in maqaan kee Muhammad Abdullahi Marree gartee abbaa fedhe haa ta'u yoo laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah jettee gartee waan amantii muslimaa sirraa barbaaddu hin guutin ati gartee musliman ja'amtu sigale akkasuma waan oromummaan sirraa barbaadiyyoo hin guutin ati oromoon ja'amtu jennee amma dura isinii haasoinne jechuudha biyya Itoophiyaa san keessatti sirni dhufu hundi maal qabatee dhufa oromiyaa cabsu takka humnaan takka tolaan oromiyaa yooniin cabse wanna dura dhaabbataa hin jirtu jee yaada jechuudha akkasumas doofaan garuu akkaataatti cabsuun hin dhufne jechuudha kun dursa maal godhe bar wayyaaneen bar kana gowwaa ta'u hoolaa ta'u hayyoonni beeytonni si wajji dalayna nu fe'adhu atummaan kutaa torbaa kun nu ergadhu jettee bar ijoolleen Kolombiyaa Yuunivarsiitii irraa Harvardi Yuunivarsiitii irraa Yuunivarsiitii addunyaatiin siin jechaa jira ta beeytonni addunyaa kun itti baratan ta beeytota addunyaa kana irraa keessummeessaa turte University kanarraa warri galee hundi warri ka jaawar maamma kun hundi miila keedhiina cees ummatuma kana ceesisi dhumaatiin biyya tanaa gayuu qaba dikteetarummaan biyya tanaa gayuu qaba Itoophiyaan hafuura fudhachuu qabdi harmeen Itoophiyaa guyyuu ilmaan waraanatti ergoo zoon hin taane ilmaan gartee kara baqaa sinqii gootee fi biyya arabatti ergoo zoon hin taane khara mana barnoota khara misooma khara bizinesa khara guddina khara tokkummaa akka ergitu wayyaanee ka'uu kanarratti irraa booda godhu qabna janiiti hayyoonni jalaggalanii jechuudha hayyoota jalaggale kana sigale qabachuu hin dandeenye wajjitti fufuus hin dandeenye jechuudha maaliif wallaalaan gartee hugii quufee udaan garaa ulfaatu kana humna siyaa jette oromoo namni harka kennee isa gale hundi namni gartee isa jala gale hundi waan inni namarra waa beeku waan inni namarra dandeeyti qabu waan inni namaa ol qabsaawa wahuma gartee inni namaa ol jabaatii fi namni hundi jala gajjeese sigale namni garuu kaayyoo san milkeessuu fi gajjee jechuudha kaayyoof jecha gajjee jechuudha qabsoon oromootu nu gahee aangoon gartee namnirra wal fixutunis haanurraan baratamtu jeeti ballammaa magarsa aangoon dabarsin please dabarsitee aangoo teetanan kennin osoo janiini aangoo dabarsee qaallicha kanaa kenne meedhii isaanurra
Oromoo makeessa namni tokko ol baanaan gayaadha jee Lammaa Magarsaa kenne Jaawar Maammadii sasii kutee beeytonni Oromoo dhaabbileen Oromoo guutuun asii xaragamtee biyya galtee jechuudha. Ta Oromoo qofa osoo hin ta'in ta Amaaraa hundi beeytonni Amaaraa beeytonni sabaa sablammii guutuun asii xaragamanii galanii. Inni bakka kana hunda arkee nama hunda wahuma injifateef jala qaqqabisee heeti albaatiin lafa balleessee jechuudha. Sigalee albaatiin lafa balleessee namichi kun dhamaa ta'uusaa. So chaansii dhufte tana bara amma waan si ajaa'ibsiisu qaallicha kana meelaala filannoo isaa caalaa amma filannoo jeetii iyyuu jiraami filannoo kijibaatan filannoo isaa caalaa gaafa dubbiin isaa dhageettii qabdu gaafa dubbiin isaa fudhatama qabdu san kitaaba isaa ajandaa ta'uu ture bara kitaaba kiyya miliyoona meeqatti gurgura kitaaba madammarii inni dura baasisan hagam takka kadhaadheeffame hin beeytani filannoo ammaa tana caalaa kitaaba santu dhaadheeffamuu ture jechuudha. Sigale hogii dhageettii qabdu hogii ummata bira fudhatama qabdu akkanatti gartee wanni kee hundi sigale dhuufuun tee hundi shitto jetti jechuudha. Sigale amma kana dhuufuu isaa dhiise haasoo inni isaatu udaan jaa jechuudha. Sigale faarsee bulaan ofirra qaanfateeti waan godhuufi waan dhiisu wallaalee waan maraataa poosti godhu tana hunda ajandaa godhuu dadhabeeti. Sigale waa hunda gala taa'ee harkaami irra guddaan faarsee bulaa hin beeku sabbontota if qaanfataatuma faarsa sigale if qaanfataatuma faarsa laalanii ta'uu tanafaa waan dubbannu gaa ummata keenya kadhumaa jiru tanafaa keessa waa tanafaan dubbannu jedhaniiti amma jalaa'usan faarsee bulaanu jalaa'use amma duru wadala saasanitti iyyuu jira jedhan faarsee bulaan isa kutee ijoollee nu jalaa sheer gootu nu jalaa laayikii gootu nujala dubbi uwiftu dalaga raari teje wadala sasan garte wadala harre kha oromiya rakhati khana khadufu yasu male watak farsho sa qufnan dufu yasu khana ittidawwale loluni jira jani amma turban dufu ajanda birotin gabbahu yani jechu sigale ajanda garte qabso oromo tan burjaaji su falleisu sanin gabbahu yan oso manni khenya duma jiru akkamitti ajanda khanan gabbatan jenne kanuti isan ajanda godan sigale sani sammariyacha jirani isin ajanda fedhanin PP yoo gabbaate faarsee bulaa yoo gobbee dhimma keessan fokusiin keessan akkuma nama dura kallattii keenya haga kabuqqa'e bakka deebuutti ka hidhame hidhaa bahutti ka du'e gumaan bahutti gartee PP tana aangurraa qaallicha sheeyxaanticha kana firraa geggeessinutti kallattii keenya jijjiiruun qabnu jechuudha. Isaan amma kallattii jijjiiruudhaaf already mariin eegalamtee jirti wadalli faarsee bulaa yaameeti hunogaanan dhiisuu ukhayana duran kaayuu sigale maaliif akkana nagootanii waan inni footoo inni qabu dhaadheessuu dhiiftanii ji'aayeti gartee itti jira jedhanii kun akka gartee dura informationettiin isinii kenne akka ajandaa isiniin taane so amma pointii hiyyarra deebuuf hayyoonni hundi qaallicha kanatti harka if kenneeti waan akka gartee waa hunda injifatee waan akka gartee nama kana hundarra beekaa nama kana hundatti shira taphachuu danda'u shira abiyyi taphate amma namoonni gariin abiyyi shira lammat taphate jaawar taphate maalit taphate waan inni taphachuu jiru jaawar Maammat haasawaa saalaala waan inni taphachuu taa'u dura himee ture garuu mee ummata kanaaf haa dabartu je'eeti shira san hunda kallaalee arku dhiise hayyoonni Oromoo mee namichi kun arrarra boru wayyaawa borurra iftaan wayyaawa jedhanii dhiise shiraan an taphadhu kanan arkanii bakka an sirritti ka jawwettiin itti marameetumaan dhiiga isaanii xuuxu jira je'ee yaadee ture jechuudha sigale kun garuu isaa milkaa'e bar mootummaan kun dadhabaa ta'uusaa mootummaa amal lamatti filima isaa namni jalatti arkee bar amal lama qofatti nu qofaatu maraatee jalatti hafe malee sigale haga filannoo duraa sanitti jala taa'e malee sigale reefa nama fi sagal gara gaggalchan jennee jala taa'u ture malee bar uummanni Oromoo filima isaa amata lamatti arkeeti tufee barkan sigale kuwaanumma daalu keenyaa miti beeyma ganjee biraa yaa'ee jechuudha so inni kana hunda hayyoonni Oromoo jalatti arkee maal jee qiyaamaan taatee waboonis gajjabaannaan maal godhe dura gandamarroo wallaggaa guutuu fuudhee shanee godhee wallagga cabsuuf sababa marrooti beekatu wallagga cabsuuf dhaqee jechuudha wallagga keessa caphee bee malee hin cabsin amma namni garii wallagga maal godhee miitirkisho godhee milliyyoo godhee nama fixee jansi galee
isin yaa Oromooti mee xiqqoo dammaqaa sigale wallaggan cabsini if cabse biyyi eenyummaa isaatii dirree ba'e ummata wallagga irratti akkasitti gartee onnee takka rifaatuun qabneen akkasi gartee tarkaanfii irra fudhachuun eenyummaa isaa dirree baaftee jechuudha. Abiyyi wallagga keessa nama ajjeesuu danda'a nama buqqisuu danda'a garuu haayyoo Oromoon ajjeefne jechuudha hin dandeenye. Hoogganaan tokko si cabse kan jedhamu yoo haayyoo teetirraa gara si galche yoo gartee waan duraan itti qabsaa'uu turte san si lagachiisuu danda'e si cabse jedhama jechuudha. Qabsoon Oromoo ta dur caalaa finiinaa sigale fuula dura tarkaanfachaa tokkummaan Oromoo ka dur caalaa sibiila tahaa Oromoon gartee dhugumaan edaan namni naa yaadu aabaa'oon ala dhaabaan kiyyaa jaarradheen ala yoo ilma kiyya ta'ellee ilmi namni biroo jaarrate bu'aanaan qabu jechuu baratee jechuu arraafii miti ilmoo teenyattillee haga Oromiyaan jirtu wanni arraqa gartee diqaaltichi kun dalagu jiru ummata keenyaaf hedduu ifa baasee jechuudha. Kun ifiifuu waan amata meeqatti gartee dhaabni Oromootiif hayyoonni Oromooti beeytonni Oromoo ummata dammeessuu hin dandeenye barumsa guddaa ummata Oromootii kennee jechuudha. Sigale. Namni Oromoo namni afaan Oromoo dubbatu ka Oromoo keessa dhalate ka Oromoo irraa hin dhaladhe juu. Edaayyoo namni biroo isa jaarrate doktoreetii nama birootiin leenji'e kaayyoo nama biroo hordofaa ture. Sigale. Edaan ilma kiyya tahullee ka gudeeda kiyyaa tahullee edaan jiidhanaan qabu waan juusan ummata Oromootii mirkaneessee jechuudha. Ummata Oromoo irratti akka tarkaanfii fudhachuun hadooddii takka malee yeroo Oromoon dhumtu yeroo Oromoon buqqaatu inni qoflee akka taphachuun Oromoo gartee qabsaa'ota Oromootiif sigale yoo qabsaa'onni Oromoo gaa kasirritti irra dalaguu beekan taate qabsaa'ota Oromootiif hedduu karaa saaqee jechuudha. Sigale maaliif jiina gaafadhu? Yooniif amma aboo paartii biroo keessa aboo abaluu keenya chifaa jira aboo Abiyyi yaadattanii dhaloonni dhufulleen akkas jedha. Abiyyi bar wayyaanee tolfatee wayyaaneen aangorraa Oromoon kuchiiftee ilma kiyyeettee aangootti kenninaan Abiyyi waan Oromoo godhuu ture yaadattanii jedha namni hundi. Fuulduraafillee inni wallaggaan cabsa jeeti waan gartee Oromoon dalagachuu hin dandeenye nuu dalagee jechuudha. Nama ajjeesuu ni dandeessa nama buqqisuu ni dandeessa garuu dadhabinni kee kaayyoo san ummata keessaa dhiquu hin dandeenye jechuudha. Kaayyoo san caaltee argamuu qabda kaayyoo san mo'achuudhaaf. Amma abaa'oon afaan Oromoo afaan federaalaatiin sii godha jaa daangaa Oromiyaa siifiin kabachiisa jaa gartee Finfinnee magaalaa guddittiin godha jaa waan gartee kallattii dhugaadhaa gaafii Oromoo tateessu san piippiin deebisuun waan hin dandeenyeef abaa'oo caalteen argamne jechuudha. Silaa kana hunda deebiftee kabirottiin isin tarkaanfachiisaa badhaadhina addaa jettee waan abaa'oo hojuu namni gurraanuu dhaga'uu hin danda'u jechuudha. Inni numaatu maal godhe sirnuma uummanni irra qabsaa'uu ture sanuu gattee argamee jechuudha. Kaayyoo Oromoo dhiyaachuu dhiisi sirna ifiifurra qabsaa'uu turan sanii gattee argamee jechuudha. Kun injifannoo gurguddoodha. Kana hunda qabsoodhaan godhamee jechuudha. Qabsoo akkanumatti hin godhamne beeke namaa gatiitti kafale namaatu gartee itti buqqe namaatti gudeedame namaatu gartee itti maatiitu itti diigame jechuudha. Akkanumatti wanni injifannoon wallagga keessatti argamtitanii naasuu jirutun gartee akkanumatti waan lafaa kaa'amee haasa'uun jiru miti jechuudha. Sigale ichitti injifannoo arganneeti amma inni wanni Arsii keessa dhufeef waan birootii miti. Jawaar Mohaammed already yaadaan mo'achuu dadhabe. Sigale Harargee fi Arsii keessa wanni inni dhufeef jarri kun Jawaar deeggaranii capu qabanii murteeffatee jira jechuudha. Filannoo dabarteerra laala. Filannoo dabarteerratti Gujii Boorana Wallagga cabsuu ture jechuudha. Amma karoorri isaa maali? Harargee Arsii cabsuuf deemaa jechuudha. Karoora isaati beeku. Ni capa malee hin cabsu sigale. Akka waan cabsutti ilaalila sigale. Dhiinichi gartee tokkummaan keenya kachi dagaagee tokkummaan uummanni dura dhaabbatee Oromummaa isaanii tursiifate kun asitti gartee Abiyyi gatii kafalchiisuu ta'a jechuudha.
arsii keessatti harargee keessatti waan isa bu'u akkanuman naalaala isin dhuftanii garta laal inni oromoo ummata oromoo kana keessumatti dhaladhe jaamalee oromoon beeku oromoon obsaadha ni obsa kan ibiddi gubu jiru obsa kan buqqa'u jiru obsa gaafa obsa kana fixate gaafachi dhoohe bombii nuukileeraa tana bar hanga duraa kana waliin sodaachiftaa bar takka dhoonaan bar ganaaf imaanillaahi oromoon akkasi guddina isaa kanaan nama sodaachisa yaa bu'aan saba guddaadha lafa istiraajii jirraan jira yoo lafaa keessi na dhaabuun dandeessu taa'ee kan dhumu jiru kan buqqa'u jiru kan gudeedamaa jiru kan beelawaa jiru itti waywaatu jira jechuun mootummaa kanatti mootummaa maaliimi shiftaa walii jaarte tanatti waywaachuu jira jechuudha amma wanni kun balbala nama hundaa dadhabu jirti sigale ibidda kana ibidda duraan gamasi dhaamsuu didde amma sibirettuf jettee firraa dhaamsuudhaaf tattaafataa jechuudha lolaas tolaas ummatatti beeku jechuudha ummanni matti seene kun oromoonni guutuun ni beekanii garuu ummanni kun gartee ummata ilaa ammaa sammuun isaanii qabsoo bar oromoon haga ammaa sammuun isaanii khara biyya bulchuu ozoon hin ta'in haga ammaa fincila irratti hidhamee jira maaliif gaafiin isaatu hin deebineef akkamiin fincila irraa gabbuusa sammuusa sigal daangaan isaan kabajamneef akkamiin fincila irraa gabbuusa sammuu isaa kadur caalaa kun amma soomaleen daangaa oromiyaa kana bakka feeteen keessa seente amaarri bakka fedheen keessa seene warri gartee isa bakka feeteen keessa seente khara dira dawaa kana sigal affaar akkasitti bakka feeteen keessa seente oromiyaa tana gartee akkuma dhalaa bunnaa beeti kan fedhe seenee bahu akkasuma godhu jiranii midaranu kun hundi gartee qabxii walirra qabuuf jira jechuu sabni kun bishaan mataa gannaqame miila oggii dhufe miila san biraan lafa kutaa jechuudha sigale lafti sun lafeedha beekadhu lafee si cabsurra ni cabsitaa jechuudha sigale bakka san dhufee jira jechuudha amma kun xumura isaati wanni godhamuu qabummaa wanni godhuu qabnu waan amma tokkummaa ummata kanaa akkana qarqara baafirraa eeguu qabna jechuudha waan gosaa walisi duulchisu gandaa walisi duulchisu irra caalaan diinni oromoo nama sanii jechuudha sa'aatii ummanni oromoo buqqaa jiru sa'aatii ummanni oromoo gartee rakkina keessa jiru namni waa'ee hudduu haasa'u namni waa'ee lubbuu dhiisee waa'ee hudduu haasa'u namni waa'ee daangaa dhiisee waa'ee waldiiguu haasa'u diina keeti qabachuu qabda pooyintii irrumaan sii deebi'a itti aansuudhaan sabboontota oromoo kapiipii keessa jiru yeroon itti haawwachaa deemtu yeroon isaa ammaa jechuudha biyya san keessatti kanaa booda wanni tahan beekamtu jechuudha osoon oromoon ittiin qophooyne wanni badduun takka ta'uu deemti anarraas isinumaaniin jaa buruus isinumaaniin jaa waboon ammaa haga danda'ametti information harkattee jirti qawwee guuruu jirti jechuudha qawwee guurte kana ummata leenjisuu qabdi ummanni leenjii kun sigale amma doktoreetiin keessan oromiyaa qofa ozoon hin taane sabaa sablammii wajji kamii bulchinaa oggii leenjiftan waraanni oggii leenjii fudhatu sabaa sablammii wajji kamii bulchinaa akkamitti gartee Itoophiyaan baanantunu oromiyuma oromiyaa teenya tana oggii kontrol goone Itoophiyaan guutuun ifiin waljibulla kanarratti gartee leenjii addaa waraanaa kennaa deemuun yeroon isaa ammaa jechuudha beeytonni keenyaas sigale beeytonni keenyaas yeroo qunxaa gartee suufa karaa nagayaa lafa kaayan yeroon isaa ammaa abiyyi biyya tana badee balleessuu barbaada biitii akka baddee jirtu laalee arka haganaaw cimina ummata Itoophiyaatiin jabina ummata Itoophiyaatiin wal dandahuu ummata kanaatiin as geesse malee biyya ambaa osoo taate waan hanganan geenyeetu gartee biyya diigaa jechuudha Yugoslavia waan hanganan geenyee diigee jechuudha Itoophiyaan tun irra guddaanis amma miidiyaarraa warri gartee siyaasaa kun amaara maarre oromoo jee walitti iyyuu malee lafarratti ummanni amaarrinis ollaakeeti soomaleen ollaakeeti ibidda walirraa fudhatan intala walirraa fuudhan ilma walitti heerumsiisan
ummanni lafarratti nagaa wajji jiraatu ummata aadaa bareedduu qabu jechuudha. Hagasii fi gartee kan amantiidhaan inni waliin naquu barbaadu kun amma dheengadda wanni Arsii keessatti ta'e wanni cherchii sanirra raawwatame osoo biyya biroo taate biyya san diidii jechuudha. Sigale wanni Wallagga keessatti propaganda ilmaanuma Oromoo fixanii Amaaraa dhume jedhanii paarlamaa keessatti jilbiibbatanii boohan sun barnamichi arraa miti kan biyya tana diiguudhaaf abdii murate namni abdii murate beekadhu abdii si dhoorka fuuldura keessi dhoorka sigale ummanni keenya tana ija gartee qolan qabne ilaalu qabdan namichi kun maali jira sigale amma namoonni gariin Oromoo qofa namdura diinomsu jira maarree maayitirkishoo jaan Oromoo qofarra nama diinomsu ittiin jiru Itoophiyaa guutuu walitti diinomsu jira akka bulchuu hin dandeenye harkee jira jechuudha. Namichi kun waan isaa oliitu harka isaa dhufe maas. Amman talama Oromoo takka madaamiin tun mana isii ka Arabtichitti fuudhe kana siree isii ta'an maal fakkaatu dahaboota isii kana hundaa'u ati madaamiin sihii arraa qabee amma daamiteeti jettee Arabtittiin tuyyoon tala Oromoo tana fuutee huccuu madaamitti ufiftee ati jaarsa kiyyaa hojii taa'e anaas si tajaajilaa jettee kushiinaa seente micoon sunni amanti fudhachuu sammuun isii fudhachuudhaaf yeroo irraa fudhata hin amantu yeroo maal irraa fudhata hin amantu kun akkasi gabra wayyaanee ka kondoomii wayyaanee bituu ture ka miila wayyaanee dhiquu ture ka sigalee wayyaanee waaqa kiyya jee salaatuu fi ture sani gartee qabsoon Oromootun akka tasatti harka dhufte ni hun amanne qaallichimma sigale waan godhu bakka bar yoo kasi qabeenyi bar bilaashi yoo dhufe keessuma fiida bar yoo dalaydeen fidin inni dalagee timbeeku duraanuu ka jijjiiramni kun hin dhufneefi hayyoota Oromoo beektota Oromoo qabsaa'ota Oromoo hunda kaan qilinxotti ajjeesisaa ture kaan Naayiroobiidhaa gartee qabsiisee deebisee akka Tasfaa'uun Camadaa hunda ajjeesisaa ture akka Alamaayyoo Garbaabaa kan hunda qilinxoo keessatti caccabsanii mucaa wilcheerirra taa'u wilcheerii irratti mataa adda facaasisaa ture jijjiiramni arra Oromoon harkatti kun akka hin dhufneef kan hunda godhaa ture jechuudha. Namichuma jijjiiramni dhufu gooftaan kiyya aangorraan ka'uju Oromoon dhoofte aangorraa kaaftee isumaawu bakka gooftaa san deebaati ilma keenyaa taa'e jennaan sigale namichi ni hun amanneewu akka ijoolleen baadiyyarraa fidanii Suudii dhaytee mana dahabaa keessa ol naqanii Arabticha bareedaa luuccaa kana bira ta'a kun jaarsa kee tokkii janiin hin amantu dhuguma dahabaas kana fuuti nyaataas kana fuuti maarrees kana akkasi jira qaallichi maraataadha sigale akkasitti isaa kana jiru hayyoonni Oromootis harkatti ibkan hay aboo gurbaan dur Kolombiyaa deema jaan gurbaan dur University Harvard deema jaan kan addunyaan guutuun miidiyaan Amaaraa hundi haasofsiisu hay kanuma harka galee kana qaallichi maraatee oqa sigale maraatee akka jabbii gartee goorannoo keessatti albaatiin ibballeessi bardeen garree jabbiin tun horo dhuyite janoggee albaatiin ibballeessiti sigale albaatiin ibballeessi sigale kana keessa isaa jiru